Kiyya of bashannansiisaa haga heerumellee ufuma kiyyaan deemee ka'imee nuun deemiin ja'an bakka kayya boo maal isaati dullachi maa ciisaa oltadhaani maa rafaatuma olta ka'iitiin naan deddeemin jedhaani ka'eetiin harkiseetiin gadiin si ba'uree naan jedhe eekaa gadiin na bahi ay dubartii namni barni bashannansiisaan beeytuudhaan natu barsiisaadha malee hin beeku akkasuma rabbi kayraa godhu waa maraafu irraanfachuu qabna. No, takkaa ilmoo ilmoo hin dhalinii dhageesse. Takkaa ilmoo hin dhalinii ilaali, akkasumas suuta suuta isa jaalala barsiisi. Erga inni jaaree jaalala baratee wanna jedhee booda ilmoo garatti qabadhu malee ilmoo daddaftee garatti hin qabatin. Akkuma beekti. Ayyee, eshi. Waliin bashannanuun ulfaata. Kure haa o eshi. Hojjuma jiran nan hayyee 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 masti. Yoo dhiilaadhe haga dandeette badadii badadii, yoo dadhabde dhiisii deebi gara dhiira Oromoodha. Fayyaalessuma kenna kana wayyaa maal goona? Yoo waraabellee Yookaan dhiira Oromoo yookaan Bangaalii yookaan a'uuzu billaahi min sheexaan rajiim Bangaalii. Sheexaana wallaahi hin taphadhaani. Oromtittii qulqulluu ta'e Bangaalii bira maaltu si jedhe. Bara kanuma isin asirra ooftan kana caqasee Bangaalii Bangaalii jettee ijoolleen asirra haasoftu, ijoolleen Oromoo dubartiin asirra maraattee jirti. Kanuma hogguun laalu na ajaa'ibsiisa. Bangaalii. Maali Bangaalii jechuudha? Ani Bangaalii kana waanuma nyaata wayii se'ee barbaadu jira, hoo dura nama wayiitu natti himee Bangaalii kun nama dhiiratii. Bangaalii kanaan illee irraa qoradheeti dhiiroo waan nyaata wayiiti, waan nama gabbisu, waan nama babbareechisu wayii ta'e inna ofitti diruuf, ofitti godhuuf, ofirratti diddibu, waan ofirratti diddiban tokko se'ee bakka barbaadu jira beektaa hin dhabe. Bakka ijoolleen edaa waan haasoftu kan irraa dhabe, dhiiruma wayitu as hin mul'isanii ofiin haasa'an. Eegasii gaaf tokko inni hin arge. Mucaa ijoollee adii fuula adii tokko as baasanii arabaa kish ijoollee adiitti heerumuuf taati, isa ijoolleen Oromoo maal ta'an jedhe ifuma kiyyaa taa'ee ofitti haasa'ee ifuma kolfa, bakka nama kufachiisa. Ajaa'iba rabbi jedhe. Qoy Raama. Yaraa. Haati Raam. Faaxellee hin jaalattu. Hin jaalanne Bangaalii kanarraa maa iyyaa ooltan jettiin, haati Faaxellee irratti ol baatee uummata maal Bangaalii manutti faarsaa ooltan jetti. Siifi Nasraan faa baraattan irraa. Sanii miti bara amma laali aan dhugaa rabbi haga achi ilaaletti jaarsi kan kennama nagayaati, jaarsa nagayaa argattee jaalala bakka jaalala hin beekne san malee jaarsa nagayaa argatte amma si miidhuu sitti Hin bakka jaalalaa san rakkoo Bari wallaalle anumaaf jaalala hin qabne, onnima isaatu iyyuu bade jechuudha. Olii gad fiigaa ni dalagaa. Ennaa onneen isaa deemtetti babbadde jechuudha. Jala fashash taate, akka waan dubartii wayii jaallatte. Dubartii taatee amma dhufaarti bar. Malaa dubartii wayii jalaa fashalaa, onne jalaa fashalaa'e. Waan hojjetuuf barama, waan hojii olii gad deemee hoo hojjetuuf onneen dhugaadhaan ni facaate, bakka jaalalaa sanitti hin qabu dhugaa. Miti harkaa baddee onneen na dhukkuba. Ati garuu dhiiftee paartiilee kaartoonii guyyaa takkaaf feeluu san. Maal jettani? Killee kaartoonii guutuu guyyaa tokko affeeltu san dhiiftee ati garuu. Killee, astaghfirullah. Ani bar waan ni ani komedii isinitti ta'uu fi bakka akkuma isin kofaltanii bakka yeroo hunda kanuma haa yaadattanii waan tokkuma yaadattan hunoo har'allee waan an guyyaa san godhe yookaan raafuu kana dalagee goommanaa ni guutee ima nyaadhu guuru san amma hin godhu beeka, amma yaada keessa seeneera, nama akkasii waa nyaatu miti, bakka dubartii ta'eera amma jechuudha, durbaa miti dubartii jedhama amma jechuudha isin biratti. Ati hoo maal jedhamta? Dubartii Qoy namoota dura hin heerumnee mi? Raama ani dubartiidha jedhe. Umriidhaan tokko hin taatanii jaarsa keetiin. Umriidhaan walaa umrii haa walitti nuun kaneessiidhaan ani odoo inni na bira jiraate maaliifin itti heeruma aboo, wal ajjeesna sila ani irratti ajjeesuu danda'a waan ta'eef Laa umriin laa. isaa ol ta'e wayya. Gisee san maaliif viidiyoo laaltee Raamaan Raamaan umrii maali waliin argina gaafatinaa viidiyoo argina Raamaan daa'ima bara isaa sana Narra dheerataami argite haati faate argite. Dheerinaaf osoo urmii situ caala moo isa caala? Ani maal Akkasin gaafadhe. xiqqishuudhaan arkitu, akkuma arkitu kanatti, akkuma fuula kiyya xiqqishuu kana anillee umriin kiyya 24 xiqqishuun. Innoo hagamtaa? Inni meeqa? 30, 28, 27, 30 miti, 27. Beekama ol kaasee Maarree bar waluma cinaa jirtanii jechuudha. Inda'uun dubartiin isaa gadi taatee dhiirri dubartii ol ta'uu qabaa jedhanii. Ammallee maarree guddummaan qabu barsii ta'a. Laa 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 dhiirri dubartii gadi ta'uu hin qabu. Dubartiitu dhiiraa gad ta'uu qaba itti fuudhanii. Maaliif dubartiin gaafa isaa ol taate irratti baati hin cinqiti. Ennaa kana fidiidha yookaan uleedhaan itti deemti sii galee irra buuti. Dubartiin Amma dhiira bakka tokko ta'uudhaaf jirtan gaarii moo bakka miti tokko jedhan. hin jirtan? Si bira jira amma? Maal odoon na bira jiraatee haasa'a ani maal gowwaa na seeta ani ta tiktok irra taa'ee Sila kophaa afaan yeroo Oromoo hunda barsi. haasoo miti akkuma sani an ammallee hin haasa'u an nama bira taa'e abadan mana kiyya kana nama fidee hin haasa'u gaarii TikTokis dhogguuni. Na dhorgaa inni ni jibbaa ani an tiktokii yoo jibbite anuma wajjin na jibbi dhiisi jedheen bakka tiktokii ani an abadan dhiisuu Waan danda'u gaarii. wajjumaan nu jibbi jedheen Waan tiktokii abadan hin dhiisu jedheen maaliif an Oromoo irraa fagaachuun fedhu ati Oromoo jibbaadha ani Oromoo tiyyarraa abadan qulqulluudhaan irraan fagaadhu wallaahi Oromoo haga fedhe Naannoo arra kiyya yoo inni ol dhufee jedhe fuudhi biyya galchi waraana hidhateetiin haa bosona seenu fuudhi biyya galchi Oromoon maal akka taate haa baru deemee qabsoo Oromootti dabalame. Ni sodaadha jedhe amma Biyya ofii isin galchitee hin arrabsa beektu? ofii Oromoo ni arrabsa ofii ni sodaadha jedha ni sodaadha Oromoo bira deemu ni sodaadha jedha marree si dhooftii amma Oromoon akka arrabsitu kan odoo dhaga'anii Afaan wallahi Oromootiin si walii dhiisan galla jedhe rasaasan si ajjeesan jedheen hin deemin iyyuu jedheen biyyuma kennaan dhaqe maaltu si fida amma booda arrabsu jirta amma booda jibbamteertaatillee dhiisi ofirraa Waan ofii raamaan dhala eecha biyyi ishee. Baalee. Ah, anka jedhu qoy inni anka jedhu ka Oromoo jibbuuyyuu si fuudhee silaa daa'imni. Amma eega na fuudhe isin arrabsuu eegale malee lakki duraan takka Oromoon akkana Oromoo bareeddu Oromoon gaariidha ofii hin beeku takka Oromuma kana maaliin beeku nyaata se'a moo Oromoo nyaatu moo hin se'a moo anuma takkittii tana Oromoo se'a anuma takkittii ilaalee anuma faarsa ansi malee hin beeku Oromoo Oromoon sima bicha bareedduu tiyya qashtii tiyya lookoo tiyya lubbuu tiyya damma tiyya naan jedha bakka. Eegas booda jibbuu eegale Oromoo ufuma ofiitii jechuun sheexaan itti ka'e jechuudha. Sheexaan itti ka'a yeroo garii sheexaana qaba yeroo garii mootuu ni bareeda yeroo garii ni fokkata fuulli isaa walitti suntuurama akka sheexaan. Seexana ta'innaan ka yeroo tokko si bareedee. Ani fuulli kiyya takka walitti deebi'ee hin beeku. Fuulli kiyya takka akkana ta'ee hin beeku. Addaan deema malee fuulli kiyya babbareedee. Wallaahi fuula isinitti guuree beekaame yeroo kofla malee tapha malee yoo namni na aarse qofaan booya. Yoo namni asirratti na arrabse qofaan booya. Yoo namni na arrabse ni gad. Warra wal jaalate kamtu baate. An nama hin arrabsu nama hin tuqu nama tuquu hin jaaladhuufi. Nama na arrabse nama na jibbisiise tokko ijaanuu achi ilaalu na jibbisiise nama fuula guuru tokko ijaan ilaalu hin jaaladhu dhugaa rabbi. Nama godhee fuula olitti sun tuuree taa'u tokko beektanii hin jaaladhu. Wallaa rabbiin nattuun kan inni amala akkasii amala fuula oli guurii san Inni gaafa ofii maatii qabaa achi maatii qabaa biyya san keessa akka kan. Beetasaba. ni qaba laa hin qabu hin qabu hin qabu. Hin qabu. Achi jira. Obboleessi isaa garuu tokko Awurooppaa keessa jijjiiraataa ture asitti hojii hojjeta. Hin deebi'e biyya isaatti garuu obboleessi isaa. Jibbee deeme. Ofirraa eegi bakka guyyaa takka Innillee fuula guuraa guyyaa takka wanni. itti Jalaa aaree miliqi deeme. yoo inni dide. Itti aaree biraa deeme obboleessi isaallee as biyya kana taa'u jibbe. Awurooppaa taa'u jibbe sababa inni aarsuuf. Gisee tokko tokko bara waan ofii gisee tokko tokko viidiyoo odoo wajjin haasa'anii jechuudha liivii kanarrattu hin barata innis. Oromoonis maal akka ta'e hin barata atis jecha keecha akka dhalatte innillee si wal Oromoo barta eegan jechuudha. jaalanne isiin akkana itti heerumte jala teette miliqi jalaa badi jalaa jalaa badi. Laa Wallaa dhiira Oromoo raamaa dhan ba'a jettee luka si qabaan bayinati. Viidiyoon jaalatu bar waanumaan itti achi qabe ana siin dura gaafa dura isaa wal baru san isa dho'isatti naa dhidhiibi ho'itiin naan jedhu gaafa dura wal baru naa dhidhiibi naan jecha viidiyoo tiktokii baradhee namni hundinuu na dhageeffata. Fuuluun qabdu barganaa Akkasitti isin waraabee isan mul'isne garuu waan inni nan argu waan ta'eef hayyee hayyee jechaani laayivii seena akka inni nan arginetti jechuudha. Gachiisi hayyee garagalii jedheeni akkasiin laayivii seene eeyywa siin dhidhiibu jira eessa siin dhidhiiba jedheetu barummanni guutuu koflaa koflaa du'anii warri tiktokii. Wallaahi. Maal ta'e si namaa dutti fayyaa hin qabu? Duyda naa dhidhiibi jedha hin beekaani duydi waan isa ta'e maatti beekaani ituma na fuudhu deemu san duydi na dhukkubedha. An takkaa duydi na dhukkuba namaan jedhee hin beeku. Haguma heerume kanaan illee natti dabarfateera dhiisi haadha faate. Anuyyuu duydi na dhukkubu eegale amma natti dabarfate yuuka isaa san duyda isaa. Noo bar dhibee daddarbaa yoo ta'e rakkoo sareeti. Qabaatinna hin dhayine bari Akkam naati. ofii akkam gara siree kanarratti akkam ofii duddi socho'a. Haadha faate us waan baalagee hin jedhin. Oh my God. Duddi eegan hojjannee jedhee shakkee bara. Waan baalageedha haadha faate akkas hin jedhin. Wanni. No eega duddi hin hojjannee jedheeti bar. Hin hojjeta lakki dubbiin lakki ka. Manuma sii jirti ka amma Dirqama bakkuma ka. isaa jirti. Dhiira tokko ka si fuudhe ka seeran aruusa sii godhe tokko irratti dirqama waan fedhe dadhabus ani san diru anaami isa barbaada yeroo hundaa na wajjin rafuuf sii galee ani an dubartiidha inni dhiira ani waa takka koottuu na wajjin please. Shari'aadha. Shari'aadha. Yoo inni si gaafate bichaa dhaqe malee hin dhaqin ati hin gaafatin rabbi irraa si gaafata. Numaan taa'an anumaan taa'a ofirraa soofara taa'a inni oluma na qabe kottu haarafnu naan jedhe yeroon ga'eera. Wayitii inni kottu irra fudhadhaan jedhe numa hojii deemee rafaa akkasuma akka shari'aa islaamatitti dhiirri isarratti kennameera wanni hundinuu wanna haadhaaf abbaa bira wayitii jirtu isiin haadhaaf abbaan isii jabeessan caala jabeessuun dirqama isarratti jechuudha. Waan isiin haadhaaf abbaa dhoyfattu guutuu isa biratti ni dhagee in mul'ata jechuudha. Wanni isiin haadhaaf abbaa bira dhoyfattu gaafa guddatte haadhaaf abbaa wanni hin jettuumi huccuun baafattu durbi eega guddatte huccuudhaan irra huccuu ala irra Dhiisi raamaa dhiisi jedhi dhiisi dhiisiti. Dhugaa Dhiisi amma kana irra Yaa tarii. dhugaa jette. No shari'aadha kan maal jette dubartii jaartiin jaarsa gaafachuu hin qabdu dhugama jette. Ee akkas. Rabbuu nama Haadha faatee jedhani dhiisa wallaahi garaan nu dhukkube. Akkamidha jiru? Amma inni hojii deeme moo raama garagara jirtarree inni mana kophaa jiraate mana kophaa jirta moo echa si biraa Dubartii. dhaqaree sa'aatii kanaan? Ati dubartiidha silamaa burtukaan ayyee Maa dubartii. dhiira fakkaadhaa ani dubartiidha bar. Dhiifama wallaahi dubartii siin jedhee dubartiidha sitti. Dubartii jechuun maarra dubartuma anis akkuma kee heerumeen jira. Wallaahi bakka tokko taanee irra jechuudha bakka nama ijoollee dhale yoo taate atis ka akkasumaanillee waan ta'eef garaan koo ijoollee qabatee jira waan ta'eef yennaa kanumaafuu ati. Laa anis maa namni heerume bar dubartuma jedhee waamama anis akkuma keettan hin qaba anis abbaa manaa. Yoo dubartii taate ilkaan gacciniini walirratti ilaala. Ati dubartii jechuudha. Gaafa ilkaan gacciniitte dubartii jedhamtee beekamta. Ilkaan kun yoo si dhukkube sisuu kana dubartii taateerta jechuudha. Ani jedh mee achi naa soqe achitti heeruma anillee bakka ati jirtu san an biyyaa san kaadee jechuudha. Amma dubartiin keessa tartee. Naan taane an biyyaa. Keessa tarteerti dubartiin bar waan barbaaddu beera jedhamtaate amma olii gad deemtee dhiira barbaadu sitti si jibbisiisayyuu. Yeroo dubartii Laa taatu akkanichi hin hojjetu kaa ani amma ani alan jira hojjetaan jira ani amma inni immoo waa tokko hin hojjetu harkuma kiyya sila eegufu achi naa soqi nan dhufa. Si dhibaa innillee abbaan manaa keetillee Oromoodha mimee si dhibaa. Oromoo keessattuu shawaadha inni kalaas hin hojjetu amala hin qaba garuu hin hojjetu hojii hin hojjetu. Amalli shawaa gaariidha jedhani ani maattiin beeka yaa intalooti. Ani Qaalii ta'uu qaalii ta'ee ani achi si bira naa soqin jedhe kan birrii qabu kan immoo makiinaa Laaluu hin qabu. danda'u. Maaliif jette aniin tun dubartiidha atis dubartiidha. Walii laaluu hin danda'an jedhan dubartiif dubartiin qixa dhiiraa ta'uu hin danda'an. Dhiiras Biyya keenyatti ukkoo dubartiin nama laala bara. Sheexaan rajiim. Dhiira nuyi naalaan hin jedhiin ati. Si laal ogguma ala deemtu namni dhiiraa ofumaan si laallata yookaan tiktokii kanarrattis yoo biyya namaa jiraatte tiktokii marraa gabbuufadhu. Yaa Raamati anaayyuu waan an laallanne tiktokii kanarratti maal na laallate? Eecharee asirratti kun haati faate iyyuu taa'aa jirti. Anu amma bar ishii shawaatti galadhaan jedhee tan galee bara amma. Maal ani ofii Ishiin kun ilaalladhe? laallataa jiranii. Ani ofii as kootu ofii itti heerumne ati achi ala odoo deemtu ufuma ofiitis ilaallata namni dhiiraa tokko ati ittuun dubbattu si galee bareedaa koo siin jaaladhettee jaallaaluu hin qabdu dhiira tokko garuu wanni jettaan assalaamu alaikum nama wayii bareedaa yoo argite. Assalaamu alaikum, nagaya qabdani, fayyamaami, eenyu haa jedhu isinii. Eessarraa dhuftan? Hayyee. Meeshii shiraama. Biyya akkanaatirraa Yeraa. biyya akkanaa odoo isin jedhaa Yeraa. isin jaaladhan jettuun ufumaa.